Hedduu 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 isin galateeffadha. Diqqaa guddaa keessan jechuudha. Moor kabajaan ani isinii qabu akka cimu yoo ka qaraa sirra wantoota taate wantoota sanniin irraa akka of qabu yookaan ammoo akka of tissu moorna guutan yoo ka qara lakkii ani jedhee akkuma nama tokkootitti akkuma nama iizii tokkooti of gadi qallee qabee wantoota tokko tokko waan badaa takka takka illee ka godhu wantoota sanniin irraa akka an of ittisu yookaan ammoo akka an of qabu na gootanii jechuudha bakki isin naa qabdan yookaan ammoo ilaalchi isin naa qabdanii jechuudha. Gama biraatitti ammoo jiranii namoonni tokko tokko warroonni kufaatii namaa jireenyi namaa gaafiitti ta'u isinii galee jireenyi namaa maaf dhaabattee deemti maa jiraatti maalumaaf akkuma namaa kana baatee galtii ka gaafiitti ta'u hedduutu jira. Hiriyoota kiyya keessaallee ta'ee warroota an beeku keessaallee ta'ee warroota an hin beekne keessaallee ta'ee jireenyi kiyya warroonni gaafiitti ta'u nama hedduutu jira. Ani hadha fooloo 1 miliyoona baadhee deema. Fooloo 1 miliyoona kana keessa hundi isaa na jaalatan yookaan ammoo hundi isaanii anaaf bakka qaban hin jedhu. Kana jibbanis kana jaalatanis follow na godhanii na hordofan. Tokkoffaa osoo warri na jibbu hin jiraanneetiyyuu anuu hamma hamma isin sadarkaa amma isin na argitanii kana keessan ga'u qaata waa hedduu keessatti kufa qaata bakka hedduutti kufa. Ammallee bakkoota akka amma itti namoonni itti na barbaadaa turtanii san yoomillee hadhallee borullee gara fuulduraallee inshaallah keessaa nan argitan. Waan akkasii san keessatti jechuudha. Waan akka amma kaleessa haasayaa turtanitti. Ana jechuun unkaan jechuudha. Unkaan unkaan yookaan viidiyoo kiyya akka isin jettan san waraabee namaa erguu miti. Waraabee namaaf erguu miti. Yookaan immoo qullaa mana keessa taa'ee namni waan akkasii narratti dalaguuf yaaduu miti. Gaafa kophaa kiyyaa iyyuu shintibeetii yoo shaaworii seene nama of shakku an. Yoo shintibeetii shaaworii seene nama of shakku. Shaaworii kana namni daffaree seenu kan an nama daffaree hin seenne jechuudha. Nama gaafa shintibeetii seenu kophaa kiyya of shakku jechuudha. Akka isin yaaddan sanii fi akka isin assaabdan sanii miti jechuudha. Isiniif galee miti. Warroonni waa'ee akkasii dhiirras ta'ee dhalas ta'ee waa'ee akkasii yaaddan suni isinumaaf haateettu. Isinumaaf haateettu. Rabbi isinumaaf haa kaa'u. Akkuma isin yaaddanitti akkuma isin assaabdanitti rabbiin isiniif haa kaa'u. Maybe namni namaa waliin haasa'ee dogongoruun jira. Wantoota tokko tokko balleessuun jira. Namni ani itti haasa'uuf namni ani itti dhiyaadhu iyyuu yoo diqqaatee diqqaate hamma wayititti nama abbaa isaa beekan ardaa isaa beekan eenyummaa isaa beekanii waliin haloo jedhee kan keessaan text walii godhu iyyuu. Gabbuusee silkii waliin haasa'uudhaa miti laa. Gabbuusee lafa silkii waliin TikTokii kana keessaan text gaafa namaaf godhu nama eenyummaa isaatiif abbaa isaatiif ardaa isaatiif eenyummaa isaa beeku si galee nama haadha isaa ni kabaja jedhu nama abbaa isaa ni kabaja jedhu nama eenyummaa isaa beeku wajjin jechuudha. Gara keessatti taree lakkoofsa irraa fuudhee waliin jijjiiree waliin haasa'uudhaaf ammoo more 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 nama amanuu fi nama dhugaan namni kun nama jedhee itti citu keessaa nama akkasiitiin haasa'a malee yookaan asirra abaaboon amma asirra daddarbantuun yookaan leenci asirra fiffiigu kun yookaan wanti asirratti ergamtu tun na shawwaddee leenci asirraa maaliin asirraa wantoonni akkasirraa akkam isin jettan san diyaaspooraa maalii maalii jinni isin jettan sun na shawwaddee viidiyoo kiyya abaaboo asirra fiiddutti argitanii ababaa asirra fiiddutti qaama kiyya nama gurguratuu miti. Qaama kiyya jechuudha. Ababaa asirra fiiddutti nama gurguratuu miti. Jaalalaan namaaf shawwadamuu ni danda'a. Jaalalaan namaan sobamuu ni danda'a. Namni jaalalaan na sobuu ni danda'a. Jaalalaan namaan bitamuu ni danda'a. Haala balazzaa mallaqaaf jedhee addunyaa tanaaf jedheetiin never ever ani abaaboo asirra fiidduuf jedhee nama takkaaf hadhallee gara fuulduraallee bitamee hin beeku. Yoo qabadhee keessa kiyyaayyuu rabbiin fadiyaatii hin dhossin. Ababaa asirra fiidduuf jecha argitanii leenca asirra fiiddu tanaaf jecha keessaan namaan akkasii ta'a akkana naa ta'i jedhee kanamaa waliin shawwadamee haasa'ee wantoota akkasii godhee jiru yoo jiraate rabbiin fadiyaa tiyyata dhokattee jirtuyyuu rabbiin naaf hin dhossin. Isinii galee kana waadaa isiniif hin gala. Kachi booda ammoo ka gara biraa viidiyoo kiyya hadhallee borullee iftaanillee yoo qabaattaniif yoo harka keessan jiraate naaf hin dhossinaa abbaan barbaaddan gadi baasaa. Abbaan maan barbaadde abbaan maan barbaaddee viidiyoo isiiti miti. Bodiidhaan suuraa kaatee isiin na biraa qabdi jettee yoo jiraate gadi baasi. Ana sii hayyame. Nama 10,000 irratti sii hayyame. Nama 10,000 irratti isiniif hayyame. Na bira jira viidiyoon isii qullaan qaamni isii qullaan jettoo jiraatte asirratti gadi baasi. Anatu isiniif hayyame namni tokko hin gaafatinaa nama sana. Anatu hayyameefi hayyama kiyyaani jechuudha. Anatu hayyame. Tokkoffaa anatu of salphise. Gaafa luka nama sanii waliin bane of salphise. Wanna uummata Oromoo galchu tokko hin jiru. Isiniif galee gatii kana ta'eefi asirratti gadi baasii akka barbaaddanitti ittiin shaqaladhaa, ittiin oofadhaa, ittiin daldaladhaa. Rabbiin isiniif haa wanna jedhu isinii galee waan barbaaddaniin itti godhadhaa. Waan barbaaddaniin gadi baasaati asirratti akka feetanitti jechuudha. Haati faaxee viidiyoo asirratti isiirra gadi baheef qaama qullaa isiitti gadi bahe yookaan sagalee isii waraabamee miidiyaa irra gadi bahee haati faaxee saniif jecha miidiyaa irraa baddi yookaan saniif jecha bootti haati faaxee yookaan saniif jecha bakka kennitee jetti. Yoo jettan it's not big deal jedhe diyaasbooraan beektaa yeroo tokko tokko yoo jedhamu it's not big deal jedha diyaasbooraa kanatu iyyuu jechuudha. Karaa isaa ani hagattii tana namarra kaa'atuu miti. Hagattii tana. Hagattii tana namarra kaa'adhuu miti. Hagattii tana. Hagattii tana jechuudha namarra kaa'adhuu miti. Nama akkanatti ol jedhee qucee kan koo dhaabeen deemu malee jechuudha. Nama akkanatti hiixatee deemu malee jechuudha. Nama akkana mataa qaqqabatuu miti. Nama akkana akkanatti ilaali. Akkanatti hiixadhee qucee kiyya dhaabee akkasitti deemu malee nama akkana mataa gadi jedhu miti. Akkan never waan akkas akkasii saniif moo waan akkas akkasii dura gaafa godhu itti yaadeen godha. Erga itti yaadee godhee wanni sun ta'ame hoo I don't care. Irran kaadhu ani. Itti yaadee eega godhame eega ta'ame allaqe. Ati asirratti gadi baaftee ani gaddee yookaan ani maraadhee yookaan ani of ajjeesee wanni dhufu jira? Hin jiru bar. Viidiyoon isin asirratti daddarbitan anaaf ol hin deebi'u. Viidiyoon isin asirratti daddarbitan anaaf ol hin deebi'u. Already darbee jira. Kute sheexanaa fi jinnii fi insii bira gahe viidiyoon sun. Kanarraa isin gaddarbitan sun. Gatii kana ta'eefi an ammoo ekelee viidiyoo kiyya gaddarbe jedhee wannummaa lubbuu tiyya tana argitee qaalii tiyya tana of cinquuf tokko hin jiru. Akkasitti hin yaadinaa san dogongortanii jirtan. Ammallee ammoo jechuun usuu haasoftaniif, usuu qaaxxaniif, usuu eeddan isinit dhiiti. Uduu haasoftaniif, usuu qaaxxaniif, usuu eeddan isinit dhiiti. Osuma akkasiin eeddan cuf jettanii dhiiraa dhalaadhaan. Dhiiraa dhalaadhaan osoo eeddan. Ammoo jechuudha tiyyatu maaltu adda godha bara gaafii natti ta'u tiyya tana maaltu adda godha tana maa irraa? Ta Faaxumaa irraa, ta Khadiijaa irraa, ta Harargee irraa, ta Jimmaa irraa, ta Wallaggaa irraa, ta Walloo irraa tiyya tana maaltu adda godhee jennaan diqqaa fi guddaan akkasi isin maraachiti. Mee wannummaan akkasi isin maraachitu maali? Tiyyatu wanni isin adda taate maali? Gatii an famous ta'eefi? Gatii an famous ta'eef immoo maali inni? Mee tiyya tana maaltu adda godha na hima? Waan tiyya tana adda godhu na hima mee? Warroonni dhiiraa dhalaadhaan kaleessa walii qabsiisaa akkasi maraataa turtan sun maaltu adda godha? Mee maaltu adda godha? Gatii furdadheef immoo gatii famous tasaamii Oromoo tokko ta'e taraa namaa tokko ta'e immoo maali mee tiyyuma tana wannummaan adda godhee bar inde nama bar dhufaatii mootummaallee akkasitti hin eeganii bar dhufaatii mootummaallee dhufaatii mootummaallee dhufaatii mootummaallee jechuudha akkasin eeganii bar maal taata yaa saba kiyya inde anuma osuma gadi baate iyyuu jechuudha. Haati faatee tun takkaa dogongortee hin beektu. Mucattiin tuni nama kabajaati. Nama qaaliidha. Takkaa dogongortee hin beektu. Takkaa asirra waa balleessitee illee hin beektu. Akkuma amma booyuun kiyya isin raajessan jechuudha. Namni hedduun doktoraan na beeka. Nama onnee namaa yaaluun na beeka. Nama onnee namaa fayyisuun na beeka malee haati faatee gaafa onneen cabdee bootteedha. Waggaa 7 asirra taa'ee jechuudha. Wallaahi billaahi waggaa 7 asirra taa'ee gaafa waggaa saddeettaffaa irratti baay'ee mootummaan waggaa 8 bulee waggaa 8 7 bulchee saddeettaffaa irratti ni kufaa miree mootummaa akkas ta'e bara amma. Waggaa 7 bulchee ka'ee waggaa saddeettaffaa irratti injifatame. Ammallee inshaallah injifatamu ittuma fuufaa qabsoon kiyya. Silaa narra dhaabattan ture. An akkas jedhee yaada. Amma silaa osuma gadi baate iyyuu lakki ta'isiitii miti. Ta isiitii miti. Gite harmi ka isiin fakkaatu sarbaan ka isiin fakkaatu jettanii bakkuma jirtu qaawwuma jirtu wayiitiin laaltanii narraa mormitan jedhee yaada. Bakkuma jirtu wayiitiin. Yoo mata furdatte hundi yoo mata furdatte hundi ta haati irraa duutee haati biraa badde hundi ta haadha faaxeeti jettanii asirra fiddanii. Ani maal haa ta'u mee eenyuun qaba yoo isin isinii malee mee. Yoo isin taate malee eenyuun qaba? Waa bakka waa furdannaan, waa harmi guddannaan, waa sarbaan kun guddannaan ta haadha faateeti. Fuula maa dhossitarree? Fuula dhossuu balleessitanii bara. Fuula dhossuu balleessitan. Tokkoffaan sanii, gama birootiin ammoo namoota hedduuyyuu maqaa kiyyaan asirra maqaa isaanii kaasuu jijjiirtan. Namoota hedduu jechuudha. Namoota hedduu maqaa kiyyaan asirratti maqaa isaanii kakkaasuu, ebeluu waliin akkas jirti, relation akkasii ebeluu waliin qabdii, gatii ebeluu waliin relation akkasii qabduuf ebelutu akkana godhee, ebelutu waan akkas akkasii akkas akkasii wanni jedhu wayii jira. Nama fakkeenyaa fi asliin kaleessa gizee asirra dhufee waa'ee san dubbatu, wallaahi kunoo anaaf aslii wal quban qabnu. Anaa fi asliin sa'a sanitti asliin naayyuu dawwalee maalii, maaltu uumame, what happen naan hin jenne jechuudha. Waluu quban qabnu aslii. Sirriidha, namaan itti dhiyaadhu wayiitiin aslii wal beekaa? Yaa, wal beekaa. Waliin haasa'anii wal quba qaban namaan itti dhiyaadhuuni jechuudha. Garuu hoo rakkinni kiyya kun gara isaatiin, nama kanaatiin haa ta'u, gara nama biroo dhuunfaan haa ta'u, aslii waan irraa quba qabu hin qabu. Sa'a sanitti. Waan irraa quba qabu wayii hin qabu. Reedii Adamii, Abdii Muktaar. Abdii Muktaar illee sana quba hin qabu. Quba hin qabu Abdii Muktaar iyyuu. Na bira dhufee ka'ee dhimma wayiitiif na biraa bahe guyyaa san jechuudha. Quba hin qabu Abdii Muktaar iyyuu. Wallaahi billaahi aslii quba hin qabu. Maal akka ta'e hin beeku, naafillee hin dawwallee. Dhimma wayii keessa ture inni illee na fakkaate, naallee hin dawwallee. Anallee quba hin qabu, anillee ittiin himanne. An kaleessa asraa sa'aatii akkanaa live dhufa jedhee karoorsee ture jechuudha. Galgala galgala ganama reediin naa dawwalee live seenii dubbadhu minaamna naan jedhee, bakka namni shorooxaa jira, akka malee qalbiin nama rarraasuun kun sirrii miti. Waan ta'eef gudduman guddootu jira, jaarsa jira, dikka jira, guddaa jira. Itti dhiyaadhuuti waliin haasa'ii, uummatatti uummanni cannaqamutti jira. Giitee gariin dhugaa baruufuu rakkataa. Gariin ammoo gammaduufuu kan rakkatu jira. Kanaa gammaduuf rakkatutu jira. Isinii galee, sababa saniifuu jecha reediin ol bahii dubbadhu naan jedhee, okay jedheeni funuuna tokko narraa cituu dide, guys. Ani xiqqoo sii waa aaree jennaan yeroo dhiyoo godhadhe illee funuuna kana dura hin qabu. Dura qaama qalbii kiyya qaama kiyya keessa hin jiru. Haguma dhiyoo godhadhe, ji'uma 3 4 ji'a 3 kana jechuudha. Xiqqoo waa aaree jennaan na funuuna, bakka na keessaa ququrxamee akka wannoo kana na keessaa jiga. Akka wannoo kanatti na keessaa funuunni kun na keessaa jiga. Gatii saniif jedhee hin dandeenye, bakka huruun kun hundi na gubataa, fuula kiyya hunda na iitessee jechuudha, dubbachuu hin dandeenye. Asirraa live seera jedhee anumaa karoorfadhee jiru asliin kiyya kama bahee bun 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 godhu arge. Aniin tiyya lafuma ol ka'eetuma gurraachi kiyya ol baatee jedheetumaani birdilimsii qarqaburraan birdilimsatti bira ol fadhee hirribatti tiyya gixxim itti godhe. Mini maal dhagachuu hin taane, maal godhu ani. Lafuma ol ka'ee birdilimsii qarqaburraan birdilimsii bira uffadhee akkanatti hin qorrine, qilleensi akkana hin kaafne, hirribatti kiyyatti fuufee jechuudha. Wallaahi quba hin qabu. Quba quba waliin qabnu asliidhaan saasan jechuudha. Maybe wanni qara ture wayii haa wal dhabbii ta'uu, haa wal wanna jejjechuu ta'uu, haa aaruu maal maal jedhu koma sanniin irraa ta'uun ooluudhaani malee, asliimmaanuu saasanitti ta'uun ooluudhaani malee waan na quba qabu tokko illee hin qabu. Ammallee yoo ta'e illee yooma sanuuyyuu ta'e, dhimmi biraa dhimma dhuunfaa wayii jiraachuu danda'a. Jidduu keessattuu keessa kiyyaan yeroo baay'ee baasee namatti himadhu waan ta'eef rabbitu beekaa jechuudha. Rabbumatu beeka. Namni beeku tokko hin jiru. Isin galee jira, dhimmi biroo saniin alatti kasan caalu jira jechuudha. Ammallee taanaan ni tura malee ni uraa jette sani boombiin. Ammallee taanaan dhimmi akkasitti sa'aasanii fi ana mataa kiyya na jeeqeetiin obsuu dadhabeetiin asitti baheetiin ija keessan afoo dhaabadheef sani dhimma sani inshallah gara fuulduraallee kana dubbadhuuf.